Yaa jamaa, oo maali boo? Kophaa kee masgiida nun deemi, kophaa kee ka deemtu, saahiboota kee hin yaamtu yoo jetteen amma sin ja'a. Maal ja'ani beektaa? Nuti dilaawootaa sin ja'a. Mucaa dhiisaa homaatii miti. Adeero, mucaa dhiisi homaa. Nuti dilaawootaa ja'a. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru an ka as dhaabbadhee si gorsu jiru hoggu 100 sirra dilaawaadha. Ilaahii laa tu'adhibnii fa innii muqirrun billadhii qad kaana minnii fa kam min zallatin lii fil baraayaa wa anta alayya dhuu fadlin wa mannii yadhunnu nnaasu bii khayran wa innii la sharru nnaasi in lam ta'fu annii. Walaleessaan Islaamaa akkana je'ee walaleesseen siin ja'a bar. Yaa Rabbii kiyya nan azzabinii je'ee ani waan cufa hin hojjatin ka jette san hojjadheetin jira. Waraa dirree tana keessattis badii hojjadheetin jira. Wa anta alayya dhuu fadlin wa manni ati ammoo anarratti saahiba tola oolinsaati, anarratti saahiba qananiiti. Ilmi namaa khayritti na yaada, ati yoo offii naa godhuu baatte an irra hamaa ilma namaatii je'e. Anta dilaawaa, ani ka si daran dilaawaatin siin ja'a. Garuu maali? Gama Rabbii deebi'uudha. Rasuulli Rabbiitis sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam Kamaa fil hadiisi alladhii rawaahul imaamu Ahmadu fii musnadihi bisanadin hasan rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a min hadiisi Anas ibni Maalik Abii Hamzata al-Ansaariy radiyallaahu anhu anna al-habiiba annabiy sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallama qaal kullu banii aadama khaxaa'un wa khayrul khaxaa'iina attawwaabuun cufti ilma Aadam hedduu dogoggoroodha je. Irra caalaan warra dogoggoroo ta'ee warra gama Rabbii deebi'u. Anaa fi isinuu keessaa fi gubbaanillee warra gama Rabbii deebi'u Rabbi nu haa taasisu. An dilaawaadhaa jettee taa'uun laa abadan innaawaa ormi hayyuun maal ja'a ni beektaa? Ahibbatii fillaam huccuu xurii takka amma huccuu teeti mudowwar jiinsii je'in isii san miiccachuuf deemta. Karaa Rabbii keessatti nama yaamuun barakaa isiin qabduun si himaa bar. Addunyaa fi aakhirattuu warra barakaawerraa Rabbi isin haa taasisu. Huccuu xurii san dura bar harka keetirraahi xuriin baati yer. Odumi osuma dhiitu harka kee bareedaa dhufa. Yeroo karaa Rabbiin nama yaamtu ka dura bareedu ati. Ana qultu lak kabajaa haqa nama godhatuu miti if qaqqabuufii miti ati. Ustaaza tabban ustaaza maaliiti boo? Garuu ustaada hakaa jechuu jirtaan kabajaa si gooti da'awan. Abbaa mootummaa bira kabajaa si gooti. Imaam shollakan ta'in gaati. Ni beekan orjinaalaa siyoon sin jeeyoo. Ka maallaqaan bitanii fi kaanis ni beekan. Harka keetiitu dura baha jinsii san dura. Laal an dilaawa udhriin qeebalamne. Abii Mihjani Thaqafiitu jira. Sahaabaa bar. Saahiba Sa'ad ibni Abii Waqqaasiiti. Radiyallaahu anhumaa. Hadiisa kana Haafiz Abdurrazzaaq musannafa isaa keessa fide. Wasahhaha isnaadahu Haafiz ibni Hajar fil Isaaba rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Ibnu Siiriini dubbata. Xayyaballaahu tharaa. Abii Mihjani Thaqafiin kun kaana baxalan shujaa'an mighwaara. Jihaada keessa yoo seene abbaa fadhe hin sodaatu. Garuu rakkoo tokko qaba. Yoo farshoo wajji wal agare ahibbatii fillaa gurbaan jeeyni kun laafa. Lola Qaadisiyyaa yeroo deeman farshoo waliin wal agare laaffate farshoo dhuge. Amantaa Islaamaa keessatti biyya biraa keessatti yoo farshoo dhuyde qixaaxni hamma godhamaa ta'e sirratti hin dhaabbatu. Sa'ad hogguutuu qabneetuma garafnaani qabaati isa kana sansalata godhaa hidhaa je'ee kaayeen. Yeroo kana lolatti seenan gaa sahaaban. Lola san keessatti injifatamuu turan sahaaban. Mushrikoonni sahaabaa injifatte. Yeroo kana inni Kobkobii fardaa saniis dhagaya, sayfii qalaw qalaw jetu tana dhagaya. Way kafaa huznan, arraan tana gama gaddaati naafi gaya. Fardooleen wal agartee hunnoo isaan sayfitti walitti seenan. Ani ammoo arraan tana harki kiyya hidhameetin mana hidhaa keessa taa'a. Kana daran gadda maaliiti jiraa isaa je'u Rabbiin fadhee jaartii Sa'ad achi duraan dabarse. Jaartii Sa'adi yaa haadha yaa Jaartii isaati. Mee farda san fudhadheetitin jihaadatti seenii lola. Anumaatu harka kiyyaan. Yoon hin du'e achi du'e jeen, yoon hin duune ammoo anumaan dhufee sansalata kanaan if hidhe, naa hayyami haa bahuu jette. Mucaa kana ni beeytin sin jee bar. Mucaa baye qabee inni farda Sa'ad Balqaa ka ja'amu imaamata fuula isaa dhoysee itti seene. Yeroo seenu jara dhukke. Sa'ad ibn Abi Waqqaas, Imaam Abi Ishaaq Zuhrin radiyallahu an, kana gubbaa taa'ee ilaalu jira. Inni ni dhukkubaan ture, lolatti hin seenne. Yeroo agaru ajaa'iba ta'e, injifatanii deebi'an. Jaartii isaatiin ja'a, "Har'a yaa jaartii tiyya, waan ajaa'ibaatiin nu qunname. Ummati mushrikaa kanu injifatu jiran. Gurbaa tokko eessaa dhufee hin beeku, jararraa qabee dhukkee kaase. Garuu ani yoonin silaa farda tiyya san hidhuu baadhe, fardi san farda kiyyaan ja'a. Yoo Abii Mihjani Thaqafi isaas hidhuu baadhe, isaan ja'a turee. Gurbaan kun ee jennaan, "Yaa Abaa Ishaaq, fardinis farda keeti, gurbaanis Abii Mihjani Thaqafiidha," jetteen. Yeroo kana ajaa'iba ta'ee Abii Mihjaniin, "Arraawulii sababaa farshoo keessatti abadan sin garafuu," jeenan. Mucaa jeena kanaan jihaada irraa hambise. Abii Mihjani Thaqafiinoo maal jee? "Anis arraawulii farshoo san numaan hin dhuyne," jee. Eega guyyaa saniitirraa farshoo dhugeen beekuun siyya. Huccuu tee dura xurii isiitirraa harka keeti bahan sin jee bar obboleessa. Maaliif aboo maallaqa namaa hin hatinaa jettee akkamitti hattaa sin jette kaa nafsiyyaan ta'e. Tanaas cufne kaa.